Jiraa surprise godhe diina koo garaa gubuufi. Ani diina keeti gaafa na laaltu. Qalamee. Eh? Anatu qalameedha? Mee na laali, sirriitti na laali Fayyoo. Ati na laalle bar. Ati nan argine, mee na laali. Mee ani qalamee sitti fakkaadha gaafa na laaltu? Eh? Qalamee see mukarra deemtu natu fakkaata moo situ fakkaata? Wal diigetti. Eh? Eenyudha mee kan qalamee fakkaatu? Ana? Konkaa. Eenyudha? Mee laali ana. Sirriitti mee na laali. Mee yeroon taa'us kursii guutee ta'a akkoo. Mee na laali. Eenyudha kanii qalamee fakkaatu? Ana moo si? Hin qaanfattu kun hin jedhama, wanti cabarbaarii ol cabarbaarii gadi cabarbaarii kun hin jedhaan. Otuma ta'ee dhiiratu jilgeenfatee abaaboo namaa kenna moo dubartiitu jilgeenfatee abaaboo namaa kenna? Yaa Rabbii, gombifami yoon jedhe hamaadha. Cinaachatti nafni dhugaa na galaafatte bara. Akkatti na laalte bara, kanatti na gombiste. Diina koo, yaa Rabbii kiyya. Maalan si godhe barana, maalan si godhe? Gammaddi kaa kana argitee immoo utaalti. Yaa Rabbi, maal si godhe? Cinaachaan na cabe. Akka namaatti hin jiru. Ayii, na galaafatte Fayyoo. Na galaafatte bar, na dhukkubaa oole. Akka namaatti hin jiru bar. Harkuman kennadhuun du'a malee na ajjeefte bar, kalee na keessaa baasuu deemti. Ayii, harkan kennadhu, tasa harkuman kennadhu. Na xuxxuxxe nan du'a malee, amma du'utti dhaammachaa deema malee harkan kennadhu jechuudha. Yoomiyyuu taanaanii siifi intiniin ta'u bakka siif harkan kennadhu jechuudha. Eenyudha qalameen? Qalamee, qalamee moo jetteen ta'a? Anatu qalamee sitti fakkaata? Mee na laale, mee na laale, harka kiyya, qaama kiyya guutuu, mee qalamee sitti fakkaata yeroo qalamee naan jettu jechuudha? Maal kun hin jedhamu, wanti wal diigettiin kun afaan isheen irraan qabattu hin jedheen. Maal garaa na gubdaadhaan? Ana kan garaa guban. Anatu garaa si gubaara malee. Anatu garaa si gubaara bar, borcii sirra naannessee, ruurrii sirra naannessee. Taabbaatunis kan nyaatu, kan cooma muru isheedha. Kan xibsii nyaatu isheedha. Kan qaywaxii nyaatu isheedha. Kan furdatu ana miskiina Rabbii. Akkamatti Rabbi si milkeessa bar. Argitee? Hin nyaatta, hin dhudda. Sitti hin gorbar, si jala dha'ee dabarsi. Ganaa si jala dha'ee dabarsa, sitti goraa ofumaa nyaatta malee. Peepsiitti bitattee maal ofumaa ofuma isheetii qopheessitee ofumaa fixxe bar. Hin nyaanne bar abbaan kakuu. Abbaan kakuu hin nyaanne, ofumaa fixxe bar. Ofumaa gurshaadhaanii nyaattee jalaa fixxe malee inni yoom nyaate? Inni lama sadii afaan keeteeraa inuma nyaatti, ittiin goru argite. Inni immoo nyaatu, inni immoo furdaadha, argite, furdaadhaan kan qaamni wal hin qabanne moo maal jettee kottu kan qaamni wal hin qabatu attamitti shaayii danfisaree, attamitti gaawwaa danfisee arabaa kennaree? Kottuu dhugiin jedheen, kottuu dhugi. Hojiin hojjettu lafaan kaatu, qaamni wal qaamni addaan afaadhatte, qaamni bututaa wal gadhiiseera, qaamni isee na cabsitee, qodaa namaa cabsitee, biyya na nyaadhu. Kottu, qodaa namaa cabsite Fayyoo, cabisi yaa cabsuun jedhe hamaadha. Qodaa namaa cabsitee oolte bar, Rabbi na baase. Kuni bari natti bitamte, barana natti bitamte malee maali? Ani yoon callise na jalaan callistu. Kun kana attamuman godhaan jedhee man wanta ol badii gabbadii sheexantittii kanan jedhe mataan irra facaaftee. Mee na laali, mee amma koo geessaa amma Fayyoo. Atam tokko tokko illee maa itti beektaa, manni koomentii tokko tokko gaddeebituun akka isheetii jechuudha. Hinaaftuun mortuun al maalin hinaaf? Utuu hinaaffa qabaadhe bar hin furdadhu. Utuun hinaaffaa mortuu ta'e bar hin furdadhu dhugaa. Isuma nyaadhu, bishaanuma nyaadhu, bishaanuma ruuzii kooti nyaadhutu Rabbii ittiin na furdisaa jechuudha. Tokko tokko akka ishee koomentii jala deemte maa itti hinaaftuu mortuu, ati nama hin taatu, ati maaliin taatu, mana gabba, maal isin gashi, maal isin gashi? Xabaqaa isin bitatte, xabaqaa isin bitatte, isin bitamtootaam isin bar, girrisaa ummata girrisaa hec, warra akka keessanii kana bar kan intinii kan zarii nama jijjiirsiisu warra akka keessaniiti bar, afuuftuu duwwaa kana. Mee ilaali ana. Eenyu amma koo ga'u jira miidiyaa kanarraa? Nama akka koo babbareedee akka itti fufurdateeru jira? Hin jiru bar. Inni kaan baxabbatamaa ol baxabbatamaadha. Ee, mee hin jira baga. Maal isin gashee afuuftota akka isheetii kana? Warri dadhabeeyyu koomentii jala ishee darbattu isee maal akka isee godhu, cabisi haa cabsu itti, maa ati cabi, maaliifan cabaan? Kunoo na cabsitanii bar, shinxiin natti hin jiru bar, amma shinxiin wanni na ta'eera bar. Dhuga amma diinuma kun gammachiisuuf malee, isheen diina naan jette, diinnu diina naan jette, ishee man gammachiisuuf malee akka badaatti bar lafaan na dhadhooftee guyyaa meeqa meeqa sababa iseetti waan hin kaa'e sammuu hin qabu bakka. Qodaa lafan kaa'ee. Deebi'een fuudhuu waan hin fuuchuu dhaqe nan irraanfadhaa. Akka badaatti mana keessaa dhugaa sammuu na fuutee bar qalbii na fuutee mana keessaa jechuudha. Silkii tokko amma haaraadha hin gadda bite na duraa cabe jechuudha. Sababa iseetti lafaan dha'ee silkii illee lafan kaa'uun beeku nan dagadhaa. Barbaacha meeqaan argadha jechuudha. Maaliif sammuu kiyya na xuxxee jechuudha, na didde, na xuxxutte, na xuxxutte, na xuxxutte beektanii argitanii miti. Koomentii irratti waa isheen barreeffattee dhufte garuu viidiyoo irratti jiraa sodaachaaf itu maqaa koo hin dhoofne jechuudha. Viidiyoo keessatti abadan maqaa koo hin dhoofne, garuu na aarsuudhaafitu surprise goote abaaboo laatteef. Dubartii abaaboo kennaafi, dhiirota abaaboo kennaafi afuuftu hin bitta'oo silaa. Jiraan akkas zorru jedhe gara garee silaalu bar na dhungadhu, achi na dhungadhu, achi na dhungadhu. See abaaboo awusibila reefin argenne an takko ijoollee tokko tokko tiktookii raasii ani badaa tiktookii holaadheen fayyadamu malee nama holaadhee tiktookii waan hin taane becacaree kana ilaaluu miti. Ani ijoollee liivii waraabbadhe deebi'a, warroota gurguddaa feemasoota jechuudha. Gaafan tiktookii waraabuyyuu taraa nagarii hin ilaalu ani beektanii. Yeroo tokko tokko nan argaa, feesbuukis badaan fayyadamu. Ani feesbuukis hin fayyadamu yoo ani feesbuukuma qofan fayyadama malee miseenjarii hin fayyadamu. Nan hidhe miseenjarii ofirraa qollofe jechuudha. Miseenjarii yoo itti fayyadamte mukis baallis haayi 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 waan hin taane sitti argu jechuudha. Achumarraan qulfii jala gashe, piraayiveetii jala gashe miseenjarii jechuudha. An feesbuuka qofa ilaaluu barbaade, ijoollee keenya ilaalee deebi'a jechuudha. Yeroo tokko tokko immoo yeroo akka tasaa keessa tasuma keessa seenu waa tokko tokko nan argaa jechuudha. Innis kan inni argu dhiira taa'ee abaaboo namaa kennuun arga. La dhiira taa'ee abaaboo namaa kennuun arga. Isa miidiyaa kana irratti arge malee jechuudha. Kan jedhu jaarsi hin jiru hin jedhe biyya abaaboo namatti jilgeenfatanii namaa kennuu anoo miidiyaa kana irratti arge. Maqaa obballeessitiin jedhina malee ani iccitiin dhossu gaabeettaa inni sagalee naa qabu silkii kanaan. An kan jedhu wannoo dur yeroo heerume sana amma bara meeqaadha yeroo heerume? Waggaa 10 meeqaa jiru, waggaa 13 natti fakkaata argin heerume, waggaa 13 natti fakkaata. Akkasuma yoo dogoggoruu baadhee yeroo sana hin jiru hin jedhu abaaboo namaa kennuun jilgeenfatanii jaarsi kiyya maaf jilgeenfate naan laanne ana jilgeenfate naan laanne abaaboo takkaa maaliif hin jedhan? Amma booleetti gaafa eegu abaaboo jilgeenfate naa kennuu qaba jaarsi kiyya. Booleetti gaafa eegu intalatti kana garaa gubuuf jechuudha. Booleetti jilgeenfate abaaboo naa kennuu qaba. Maaliif naan laanne inni? Dubbinuu hinaaffaanuu dubbii fiddee argite, jaarsa kiyya wajjin walitti na naquu deemte argite. Ofiisheetii abaaboo laattee ani immoo akka abaaboo jilgeenfate naa kennuu godha. Bar jaarsa kiyya wajjin walitti na naquu deemti bar. Abaaboo jilgeenfate naa kennu inni dura ammaaf naan laanne. Har'a dubbiin dhufte dhugaa ammatti dabaleetti kaasaa gooti. Maaf jilgeenfatee abaaboo naan laanneen? Akka ijoollee feesbuukii irraa, akka ijoollee tiktookii irraa maaliif jaarsi kiyya abaaboo jilgeenfatee naan laannee? Nan irraanfadhee waan hin yaadan moo yeroo sana hin jiru moo hin beeku hin jedhan, hin beeku moo anuu hin beeku, anuu hin beeku maaliisallee.